yeroo ammaan tana guutuu addunyaadhaa kan wal gaafachiisaadhaa jiru. Irra guddaan biyyoonni garagaraadhaa kan irraa booyaa irraa rakkachaadhaa yoomnu dhufaa har'a boru jechaadhaa if dhaggeeffachaadhaa akka jiran waan wal nu gaafachiisuudhaa miti. Ummata keenya addunyaan guutuun dhibee koronaa kana haasawaa jiran. Magaalaan Dirree Dhawaa teenya aadaa wajji qama'uu, wajji ooluu, wajji buna dhuguu diriirfatanii aadaa jammaataa taaziyaa aruuzaa simannaa gurguddaa waliif goonee wajji jiraachuu barre. Namuu akkuma duraanitti bobbehee galuu, akkuma duraanitti harka wal fuudhuu, akkuma duraanitti wajjin nyaachaa, akkuma duraanitti jiruuf jireenyi isaanii kan itti fufedha. Hariiroon arraan tana fageenyaan jennee dubbannu tuni waliin dhufeenya keenya ka fuuldura hin balleessitu, hin fashaleessitu. Lubbuu nama takka baraaruuf na biran dhufina isin biran dhufu. Salaamtaan teenya qomarratti akkana haa taatu. Harka wal fuunee wal zizziyaarree akka duri jennee dantaa yoo dhabne asoo hin beekamne asoo ofitti hin beekne qabamnee dhukkubsannee lafa dha'uutu dhufa. Booda inni hin boonya ifi hin boonya. Eega seenee turee jira. Garuu namoota inni qabee fi handuu jiru amma haa mul'atu malee eega biyya isaanii seenee turee akka jiru namoonni hedduun yeroo takkatti bakka takka namni kumaatamaa ol hoggaa dhumu dhukkubni kun isaan keessa turuu isaati kan ragaa agarsiisu. Gorsa ogeeyyii fayyaadhaan kan namu hunda sirriitti fudhannee gama hojiitti akka oolchinuun isin dhaamuu barbaada. Sabaa fi fuullee kan jenne hundi namaa yeroo ammaan tanaa dhukkuba kanarraa hedduu boo'ee cinqatee qabeenya hedduu barbadaa'ee jira. Fakkeenyaaf magaalaa guddittii Xaaliyaan irraa fakkeenya fudhachuu qabna. Maaltu jira akka durii harka baajeessine garree jechuun qabnu guyyatti harka keenya saabunaan sirriitti dhiinee bareechinee yoo barbaachisaa ta'e yeroo waa xuxxuune akka maallaqaa akka waa xuxxuune akka hulaa vaayirasiin isaa hulaarra yeroo dheertuu waan akka sibiilaarra waan turu jecha harka keenya uggusuu saanitaayizer jaanii alkoolii kophaatti dibannee daa'ima keenya manarraa baasuu baannee lubbuu teenya yoo if qabne eegalamuu mitaati. Dhukkubni kun addunyaa guutuu galaafachaa jira. Warra maallaqa qabu, warra beekumsa qabu, irra guddaa guutuu addunyaarra jiru dhibee isaa furmaata isaatti wallaalanii taa'u jiran. Biyyi teenya hiyyeetii tana yoo kan dhufu taate guyyaalee muraasa keenyatti hunda keenya turaaba waan eegjuuf rabbi sodaadhaa lubbuu teessan eegaa uummata keenya. If gadhiifnee maaltu jira akka durii humaan dhufu kuni nuun jiru warreen jettanii if dagattan akka xiyyaa hedduu jira. Anilleen eegasiin bare isinillee narraa bara'a. Dhadhaan ifii ja'ii na dhugii waan jiruuf jecha dhukkubni kun dhugaadhaan addunyaa guutuu fixuu waan jiruuf nullee dhufee biyya teenya hulaarra nuuf jira. Rabbumaan nu eegu jira. Nuti immoo sabaffannee dhukkuba kanarraa if eeguudhaaf mana kiyyan dhufin yoo na jaalatte. Anis ittiin dhufu waan si jaaladhuuf harka nan fuudhin halaalumatti yeroodhaan harka kee saamunaan dhiqattee yoo qufaan si qabees ciqilee harka keetii walitti cabsitee qufa'uudhaan dhukkubbii fi oowwii qaama keetii dabalaa yoo dhufe yeroodhaan haakima dhiitee if wal'aanuudhaan dhukkuba hamaa kanarraa ifaa eenyu. Adaraa wanni isin jiru fageenya keenya eeggannee bikka namni itti heddummaatee yoo dandeenye haa hafnu. Geejjiboota taaksii waan deemnuun dhifnee miilaan haa deemnu. Yeroo namni qofe laallee akka mana yaalaa dhaqu haa gorsinu. Adaraan isin jira. Dhibee vaayirasii dhukkubaa koronaa waliin taanee haa ittifnu. Waldayaa tajaajila hawaasummaa Dirree Dhawaa.